adda bilisummaa Oromoo jedhama malee adda bilisummaa Oromiyaa hin jedhu. Abaa'oon adda bilisummaa Oromooti ammas sababni isaa Oromoon Oromiyaan ala jiru. Sigalee Oromoon Oromiyaan ala jiru. Adda bilisummaa Oromiyaan jiru. Ammas Oromiyaan amma jirtu tanaan ala Oromoon jiru. Oromoota sana hundaaf mirga isaanii hundumaa bakka jiranitti Matakkal kan jirus Kamisee kan jiruufis waan falmannuuf adda bilisummaa Oromooti nuti. Oromiyaan naaroodha akka sanatti. Oromiyaan nuti jennu amma defined taatee jirtuun baay'ee hiphoodha. Kanaaf Oromoon Oromiyaan irra bal'aadha. Oromiyaan ala baay'ee. Hedduu galatoomuu bobattee bakka waraanaa sanitti naa deebii yeroo mootummaanis bakka lama dhaabbattan kan jedhu kun mootummaanis kanaan isin himata. Namootiin adda addaas firris ta'ee diinnis adda bilisummaa Oromoo waa'ee amma qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti gaaf tokkos ta'u qooda fudhattee beekta. Akkan sirraa hubadhutti akkanumatti. Gaafa qabsoo Oromootiif baatu haadha kee abbaa kee mariisiftee baate hayyama isaanirraa fudhattee baate bakka dhaqxu itti himtee baate hin baane. Akkasuma hogganni adda bilisummaa Oromoo biyya galee ture sababa mootummaa kanarraa quufa dhabeef bahee qabsoo hidhannootti makamuu danda'a. Sanaaf adda bilisummaa Oromoo ittiin gaafatamu. Humna hidhatee qaba ture adda bilisummaa Oromoo damee tokko waraana kana galchuu irratti rakkoo uumameen nutis hanqanneerra mootummaanis garmalee nu sardeera. Waraanni jirus wabii dhabeera warra galeerraa laalee mootummaa kana amanuu dadhabeera. Kanaafi isaanumti yeroo sana waan ololaa jiran turan beekta. Maal jedhaa turan haydureen adda bilisummaa Oromoo waraana ajajuu hin dandeenye galchuu hin dandeenye jedhan. Okay. Galchuu hin dandeenye dadhabne isinis immoo guyyaa 15 jettanii nu sardaa jirtu. Waraanni kun kaayyoo baheef qaba. Itti dhaqanii isa mariisisuu amansiisuu feesisa jedhamee adda bilisummaa Oromoo haydureen dabalatee beegii dhaqanii jaalmarroo wajjin mari'atanii waan irra gaan immoo ufanii asittis marii godhanii marsaa lammataa gaafa isaan deemanii furmaata tokko irra ga'uu deeman waraanni baname kan bane mootummaa adda bilisummaa Oromoo yookaan waboorraa yeroo sanatti dhukaasa dhaabuun labsamee ture bakka gadhiisafii turan zen mootummaa waraana labse hayduree abaa'oo naqamtirraa deebisan ugguranii akka achin ga'e hojjechuu ajajoota waraanaa kana wajjin akka naasofne eentu cabse kan mootummaa qawwee harkaa qabu akka dubbiin sun hin deemne godhame. Egasii abbootii gadaatii fi abbootii amantaa koree teeknikaa jedhamee walii galanii utubanii koreen sun amma danda'u godhe. Mootummaan kan sanarraa hafee wal ta'anii caffee Oromiyaatitti asuma biiroo pirezidaantii Shimallisitti taa'anii kanaan booda waraana hin qabnu. Waraana dirreedhaa hogganu hin qabnu jedhamee walii mallatteessan. Dubbiin jechaa fi mallattoo fi gochi adda ta'uu isaati. Ilaali biyya kana keessa jirra. Ati dirree iyyuu teessee waraana hogganuun baay'ee ulfaataadha nama beekuuf. Ammoo sittaa fakkaatu Finfinnee keessa taa'ee Daawud waraana hogganaa jira hoo jedhan haa fakkaattuuf hoo jedhaniin malee akka namni kun hidhata waraana wajjin hin qabne warri waliin tures beeka warri jedhee ololus beeka. Qaama bakka lama dhaabbate sana seeraa dhiyeessuu ni danda'u. Akka dhaabatti involve goonee jirra taananis immoo akkaataa maluun seeraan gaafatamuu ni dandeenya. Garuu kun hin godhamu. Siyaasatu ololatu irraa tolfama. Maaliif? Salphumatti Daawud Ibsaa Jal Daawud Ibsaa ajajaa waraanaa walii galaa turani. Abdii Raggaasaa ajajaa walii damee dantaa waraanaa turani. So jarri kun waraanan walitti hidhaman. Amma adda bilisummaa Oromoo keessatti dameen dantaa waraanaa jira? Hin jiru. Kana fooyyee kasii jedhe. ነገር ግን ሀጫሉ ሞት የተቀነባበረ ነገር አለው ማህበረሰብ ከማህበረሰብ ጋር እልቅት እንዲፈጠር ሆን ተብሎ የተሰራ ነገር አለው ብለን የራሳችንን ጥርጣሬ አለን። እናንተ በምን አወቃችሁ ወይም ደግሞ በምን አረጋገጣችሁ ይሄን ጉዳይ? ኤቪደንስ የለንም ማለት ማን እንዳቀነባበረው ለምን ሞቲቭ እንዳደረገው የተጨበጠ ነገር ስለሌለ የራሳችን የፖለቲካ አናሊሲስ ካልሆነ በስተቀር ፎር ሹር መናገር አንችልም። ነገር ግን እንደ ፖለቲከኛ ምን ገምተው ያ ነገር ሆነ ተብሎ አንድ ታዋቂ በህዝብ የሚወደድ በወቅቱ ደግሞ ባራል የሆነ ንግግር አድርጎ የነበረን ሰው ታርጌት በማድረግ ይሄ ሁለቱ በተለይም አማራና ኦሮሞ እርስ በርስ እንዲፋጅ የተጠነሰሰ ሴራ ሆኖ ይታየናል።
ሴራው ደግሞ ግቡን በተወሰነ መልክ መጥቷል። ለምሳሌ ምርጫው በዛ መልክ እንዲሆን ተደርጓል። የኦሮሞ ፖለቲከኞች እሱን ታርጌት በማድረግ ወይንም ያ የተፈጠረው ነገር የኦሮሞ ፖለቲከኞች እጅ ያለበት በሚል እንዳለ እንዲታሰሩ ተደርጓል። በኦሮሚያ ክልል ያለ ኦፌኮና ያለ ኦነግ ተሳትፎ ምርጫ ተካሂዷል። ስለዚህ ሴራው ምናልባትም በዚህ ፕሪቴክስት አመራሮችን በማሰር ህዝብን እርስ በርስ በማጋጨት የሆነ ቀውስን በመፍጠር ነፃና ገለልተኛ ፍትሃዊ ሁሉም የሚሳተፍበትን ዲሞክራሲያዊ ምርጫ ላለማካሄድ የወጠኑት ሊሆን ይችላል። ያ ባይሆን የመንግስት ጸጥታ ኃይል ላያቅ አይችልም። ከሻሸመኔ ነው የተባለው አንድ የሻሸመኔ ከተማ አስተዳደር ወደ ክልሉ ቢሮ ፕሬዝዳንት ቢሮ ሲደውል አርፈተኛ ተባልኩ የሚል ምስክርነት ሁሉ ተሰጥቷል። ስለዚህ የመንግስት እጅ በጉልህ እንዳለበት የሚያሳይ ብዙ ነገሮች መናገር ይቻላል። ያም ሆነ ይህ መንግስት እጁ ከሌለበት ያን ነገር አጣርቶ በገለልተኛ ወገንም ይሁን በራሱ የአጣሪ ኮሚሽን አቋቁሞለት አጣርቶ ፍትህን ማምጣት ነበረበት እና እዚህ ሀገር ውስጥ ብዙ ይዋሰው የሚጠቃው በምን እንደሆነ ታውቃለህ? አሻጥረኞች፣ የፖለቲካ ሴራ የሚሰሩ ሰዎች እንደዚህ አይነቱን ነገር ይጠነስሳሉ። አንዳች ነገር ያደርጋሉ።